Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf ta'uuf jira jirtu isiniin jecha har'a piraankii addaa qabannee isin dhufne. Micoota akkanatti piraankii dalaguuf hin deemna. Ijoollee shamara lama hiriyyaadha jarri, jalqaballee bijjallee yoo bayan walumaan bayanii tirri walumaan guddate. Amma obboleessa ofiitiif jaalattee obboleessi illee jaalate, amma micoota yeroo dheeraa waliin haasaa turani. Mucayyoon tuni erga yeroo dheeraa waliin haasa'aniin booda deebiteet isa dhiistee oduma waliin haasa'an na ibaa haasofsiifti. Maaliif akkana dalaydee? Ani hedduun isii jaaladha, hedduun isii kabaja. Maaliif obboleessi kiyya yoo rakkoon jiraatillee maalatti hin himannee isarratti na ibaa janajjantii waan jedhu naa gaafadhu naan jette. Amma kanaaf jira lachuu guruppii walirratti hidheetiniin fide, hamma dhumaatitti waan isiin jettu waliin laalla, na waliin turaa isiniin jedha, ni bilbilaafi. Seenee jira kaastee. Hello. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa mi ani haa dhufu isiniin jedhe. Hello. Dhagayama dhagayama. Waan dhaga'amu. Ayyee, bareedaadha. Sifanoo? Jira wallaa maal nagumaa jedhan. Laa wallaahi, nagaa jechuun maali, gurubbiin akkanatti haasawaan bareedami. Laa wallaa, nagaa kooti, waan yookaan guruppiin uumtanii har'a maashaallah isinirraa jedhee jira. Yeroo tokko tokko akkanuma ka waliyyuu haasaniitiin hin jedhanii gurubbii ta'anii sammuu ofii firii godhanii waliin taphatanii waliin kolfan waan ta'eef hedduu namatti tola. Sanumaaf. Waan isiniin jedhetanii amma gaafadhaa isinirraa. Siifan, tole, ayyeen gaafadha. Sumayyatu waa gaafadhu naan jedhee beekta, sanii fi gurubbillee hidhuu danda'ee, gurubbii hidhiitii ani telefoona irraa kaasuu diddee naa gaafadhu, wanni kuni maali naan jette. Ati fi isiin immoo jechuun hagam haga walitti dhiyaattanillee ani nin beeka. Kanaaf deebitee immoo isin lamaan waliin hiriyyaadha. Akkasuma obboleessi isii immoo si jaalatee waggaa dheeraa gara waggaa 3 olii obboleessittiin akka haasawaatiin hin turte illee natti himtee jirti. Kanaaf immoo odoo rakkoon tokko hin jirre, odoo rakkoo tokko hin qabne isarratti jechuudha, obboleessiit irratti namni ibaa janajjanaatiin hin jirti. Kuni maali? Mee waan kana na gaafadhu, maaliif wanni kun ta'ee naan jette, ati maal jetta kanarratti? Hello? Walaa akkasuma yeroo hedduu waggaa 3 hanga waggaa deebi'a. Ee bar, waan isin jedhu siifan sitti hin dhagamu na fakkaatu, networkiin si'a. Obboleessa kiyya waggaa 3 olii haga waliin haasa'uu eegalanii tiriin jedhanii, amma immoo nami bajjana janaatiin jirti, yoo rakkoon tokkollee ka jiraatu taate, yoo waliigalte illee ka dhaban taate, maaf natti hin himne? Anuuyyuu ni gaafadha. Maaliif isallee osuma isa wajjin haasoftu maaliif nami baa irratti janajjanti? Ani immoo telefoonii yoo bilbileefitiin hin jedhe narraan kaastu waan ta'eef, ati gurubbii walirratti dhiiti naa gaafadhu, anumarratti akkasitti barbaada, narraa kaasuu diddee naan jette, saniif sitti bilbileen. Eebadee maal jetta, wallaa uumama akkanaatittuu hin jiru. Obbo wallaa sammuna kana beektanii kunoo biizii ta'e micattii wajjin dalaynu na biraa galuu deemte jedha. Bakka kanuma kanaaf biizii ta'e eebade Sumayyaa wanta akkanaa kanarraan eegu Sumayyaa sima jedhee ofii wanta kana. Maali telefoona keeti kuni? Wallaahi sumee kun, wallaahi rabbi natti arga, maali itti mee hin jiru, isaanuu samoona biizii ta'e jedheeni itti miitiin hin jiran, akkamitti osoo si waliin haasa'u, osoo ummi tee waliin haasa'u, akkamitti deebi'eetiin nama biraa sinirratti jaalladha seetteetiin wanta kanaa shakkiteetiin kara kanaan dhufte sumee. Ati kun ammallee afaan keetii bahe hin jedhu. Laa, shakkii miti, kun waan jiru aadidha waan jiru. Waanuma ati jettee namuma ati waliin haasaa jirtu. Kazaan biraazarii keenarraa dhoorginaan jedhe mucaani. Mucaan ati waliin haasaa jirtu yoo barbaadde sagalee isaa qabaanii wal sheekuudhaani. Lari kushamaa kuzegele. Sumiyyaan amantaa. Wallaahi sume wallaahi billaa kun guyyaa tokko nama tokko waliin turan waaddaa galee silkii kiyya sarratti akka hidhaa jiru quba qabdaa miti silkii kamiin dawwalaaf ishii nama biraati. Ani kasi Ani amma kinoo ani yaani kun mucaan raqaba isaa argadee mucaan naa dawalee jennaan biraazarii keenarraa dhaabii mucattii ani jaalladhee narratti jaallatee biraazarii keenarraa dhaabii naan jedhe. Ani immoo iyyuu akkanaan siree nama akkanallee kun seene ani immoo dhugumaan si jaalladha. Kaspinish kawadare. Hanga ati hanga kanaan waggaa 3 akkamitti janaajantee siniin ammoo iyyuu deebisee nama biraa irraan deebisee janaajantaa osoo asiin maazarii waliin haasoftu osoo asiin biraazarii kiyya akkana goggo. Maaliif yoo rakkoon jiraate ani hin jiraa. Siifan. Sumayyaa wallaahi kun ani an jecha kanaayyuu wallaahi kun amma sirraa dhaga'an akkamitti wanta akkanaatiin warra kee waliin qaaqaa. Siifan. Qaaqaan Sumayyaa yoomillee na keessaa baate jedhee si eeggee hin jiru. Siifan. Kanaafatti yoo malqiyyamaa addaan baana jedhaan jiru akkamitti immoo wanta kanaa kana fuutee Hedduu. Mucama sani raqaba isaa naa kenni. Eessaa akka dubbimmaan kunuu naan galle wallaa an nama tokko waliin qaaqaan jiru maal wanta akkanaa jetta Sumayyaa faarma keetti irraa bahee. Kanaafatti nama karaa dheeraa wajjin dabarseetiin hin jiru haga waggaa 3 wajjin turree jira. Biraazarii kee waggaa 3 jaaladhe akkamitti dhiisaatti sammuu kee maaf yaada maaf baratti siin jenna Sumayyaa. Maal baratti jetta ani yoo barbaade amma siif ergamu sagalee isaasirraan sheer isiniif godha isiniif. Ani nama tokko waliin qaaqaan Siifan. Maaf akkana jettu. Ankasin jedhu. Ka isaa waadaa keessaa malee iyyuu ani akkati waadaa walii gallee hin jirru. Sumayyaa keessaa dhiisanii garuu danda'u. Ani garuu nama akkanaa seenee akkana leebsinee oduu asiin waliin haasoftu asiin achi garagaltee deebitee mootiyyuu nama biraa isarratti janaajanuu keetiif an nama akkana leebsinee garuu nama akkanaa leebsinee haasa'u. Siifan ankasin jedhu. Wanna akkanaa kun dhugaa dubbachuudha yoo taate wanna mishiin haasoftu kun an dhugaa yoo isin natti himtu ni rifadhe akka malee maaliif waggaa 3 dhiiseeti jiini 3 iyyuu guddaadha maal jetteetiniin nama waggaa 3 isin immoo ani jechuun jalqabarraa yeroo mana barumsaatitti jalqabarraa isin beeka yoo baatan waliin baatanii yeroo galtan waliin galtanii haga ammaatitti jechuudha haga biyya namaa deemuttillee waliin geettanii barumsallee waliin barattanii yoo biyyaa baatanillee bakka tokko deemnu malee jettaniitiin biyya tokko bakka tokko biyyaa baatan kanaaf ati immoo waan kana waadaa jechuun waan waadaa walii galtan mucallee waadaa galtee fi haga maatii isaaniitti xiqqarraa guddaa waliin haasoftee akka immoo argitee ati inni immoo si waliin jechuun bultii ijaarrachuudhaaf yaada qabu akka si walii galtan maatilleen guutuun isaanii quba qaban ati amma kana mara deedeettiniin akkamitti waan kana dalagdee hulosiin amma waan jettu sagalee kan keetillee akka wajjin haasoftee viidiyoon akka waliin haasoftanillee waan isin jettanillee mucaa akkanumaa yeroodhaaf akkanumaan argitee yeroo itti dabarsuudhaaf akka wajjin haasa'aatiin hin jirtullee takka takkaan addaan baateetiin natti himte ati waan akkanaa kana tasuma anaa fi Sumayyaa malee namni baata tasumaas hin dhagahin. Ilmi namaa tokko jaalalli takkichuma takkitti maa nama tokkicha namni tokko nama tokkoof waan ta'eef ati namni waan duraan haasoftuuf tokkollee hin jiru. Rabbi natti ragaadha guyyaa tokko ani nama tokko waliin anta biraa dhiisa siifi guyyaa tokko nama tokko bu'aanti maaf fuullee nama kana ittiin haasa'a jedhee guyyaa tokko waliin haasa'ee beeku. Kunoo Rabbi natti ragaadha akkamitti Sumayyaa wanta akkanaa kan bakka jaalatan jibbaan nan qabdu jedhan. Anaaf Sumayyaa kana namaa miti shayxaana nu jidduu seene waan ta'eef ani kan ammas hin amanu harka 100% hin amanu kana. Wallaahi guyyaa tokko mucaa kana yoo waa'ee jaalala dhiisatti akka nama gudii wajjin jaarrate waa'ee jaalala keessa baanee tiniin akka nama bultii wajjin jaarrateetitti wallaalaa jira. Akka abbaa manaa kootiitti ilaalaa jira. Akkamitti wanta akkanaa kana fuudhaniitiin akkamitti wanta akkanaa kun jedhamaa jiru ani eenyu wanta akkanaa kana yeroo tokko tasallee yaadee hin beeku wanta akkanaa kana wanta akkanaa kun nuun jedhama jedhee. Maal jettati Sumayyaa? Guyyaa tokko haadha isaa kana akka ummii kiyyaatti waan ummii kiyyaatti naasofni hundi itti haasa'aa ture haadha isaa kana jechuudha. Abbaa isaa akka abbaa kiyyaatti itti haasa'aa ture. Nama keenya tokko kan hin barsiisu ofii kiyyaa sirriitti waa hunda garaa kiyya mara itti madheetiin warra isaanii kana waliin taphadhee akka obboleessa. Obboleessaa obboleeyyan isii shamaraa ta'u wajjin haasa'u qabu. Maaf akkana jetti Sumayyaan haga ammaa garaa kiyya keessa naa baraan jirtu? Maal jedhu kanaa kun isinirraa eegama maa wanti akkanaa kun naan jedhama. Siifan. Siifan. Amma Siifan. Sumayya. Amma booyaa jirti jedhi biraanki sirratti laayinii amma booyin kan maaliif boottaa? Biraanki sirratti laayinii malee dhugaa miti biraankidha. Wallahi biraankidha. Wanta akkanaa irratti dalaydanii naaf isa gargar baasuudhaaf. Biraankidha malee dhugaa miti. Isallee itti himnee walii mareenneetumaan biraanki sirratti dalaynee biraankidha hin booyin. Biraanki sirratti dalaynee dhiifama. Firaankidha firaankidha. Biraankidha. Firaankidha. Hundaa isaatii. Dhiifama dhiifama. Biraanki sirratti dalayne. Kanaafuu dhiifama nu godhina daawwattoonni si ilaalaa jiranii kanaaf dhiifama jedhiin dhiifama nu godhi. Kanaaf nu jechuun isallee walii maranneetumaan akka waan kun jirre hin beeyna. Kanaaf akkasii dhiifama nu godhii siin jenne amma dhiifama. Ayyee hedduu galatoomi. Piraankii daleenii daawwattoota keenyaa share like godhuun dagatina nu bira dhaabbadha. Kanaaf share like subscribe godhaa isinii godha. Akkasii ayyee isinii bilbila booda. Kabajamtoota fi daawwattoota keenya akka ajaa'ibaatitti anaa fi Sumayyaan piraankii siifan irratti dalagneetiin jirra. Akka isiniin jedha mucaallee uummata akka nuun hin jenne nu piraankii irratti dalaguufi malee wanni ba'amu hin jirani. Akkasii akka viidiyoo baatii walitti deebinutti nagaan naa tura isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.